An umbrella. Ani gammanne moo ni gammanne naafi Hamzaati. Oh my God! Hamza, congra! Oh my God! Oh my God! Hamzaati, congra! Oh my God! Hamzaati, congra! Oh my God! Wallahi Hamzaa fi Nasraa, congra, congra! Hamzaatii fi Nasraa Gursum, congra! Congra! Wallahi Hamzaatii, congratulations! Warri Ameerikaan dawwalanii Hamzaatii fi Nasraa Gursum jaartii fi jaarsaa dayii kan nuun jaan. Congra! Hamza, congratulations! Waa yaa Rabbii kiyya, congratulations! Guys, family, kofla dhiisaa. Family, gammannee jira, gammachuu lubbuun irraa baasu jirti dheebuun kunoo dheebuu wajjiniin laagaan nafannaafattee akkamitti kunuma kofaltan. Congra jaa, afaan Ingiliffaa yoo wallaaltan baga gammaddan jaa comment. Guys, ummata Oromoo, ummata Muslimaa. Wallaahi mee yaa Oromoo tiyya, mee onnee qofa barreessaa, guyyaan guyyaa koflanii miti. Congratulation, Oromoo! Oromoo, congra! Sheekottiin Oromoo baga gammaddan. Ulamaayiin Oromoo, congratulation afaan Ingiliffaatiin isin hin jenna. Afaan Arabaa beekti sheekottiin. ألف ألف مبروك ulamaayii sheekotaa fi ulamaayii ustaasota. ألف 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 مبروك، ألف مبروك beektan. ألف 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 مبروك ulamaayii Muslimaa fi sheekottiin, ustaasottiin, barattoonni markazaa keessa jirtan, congratulation afaan Ingiliffaatiin. Afaan Arabaatiin ألف ألف مبروك، ألف مبروك، ألف مبروك، ألف مبروك. Keessattuu barattoonni Ustaaz Mahammad Bayyaan, ألف مبروك، ألف مبروك. Afaan Oromootiin baga gammaddanii, baga gammaddanii, baga gammaddanii. Ustaaz Mahammad Bayyaan fuudhee jira. Intala bishaan fakkaattu fuudhe, intala bishaan fuudhe, intala xiqqashoo fuudhe, intala bareedduu fuudhe. Yaa Rabbi, yaa Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Intala ni butee bara Mahammad deemmateeni. Ustaazni keenya intala mwaa fakkaattu xiqqashoo ni deemmateen, deemmateeni ni kaa godhatee. Edaa ruusarra bulanii har'aa ruusarra jiran. Wallaahi mana Maama Bayyaan amma laal, darasaan dhiiraa asiin guuttee, darasaan dubartii asiin guuttee, abboottiin asiin guuttee, awwattiin asiin guuttee, akkana mana baxala godhanii wallaahi hafxira jiranii. Aboo dawwaleetiin gammadeen isinin jee. Fiidiyoo aboon naa waraabin jeen, sagalee teetiin haasa'aa. Uummanni Nasraatu jaartii sirraa hiikanii maqaa na balleessu jiranii. Wallaahi Nasraa teenya namni akka keenaa laffeen jiru naan jee. Intalti tuni Harargeetti nuun galtu jettee namni qabsoo gootiyaati naan jeela. Kabajaaf jettee malee, waan gaarii narraa eeguufi malee, wayii waan hamtuu naan jettee jee du'aayii hunda naa godhee na geggeessee. Maamad tana fuudhilaa muciyyoo. Congratulation! Wallahi nin gammade moo, nin gammade yaashitti. Yaashitti nin gammade moo. Oromoo, congrats! Congratulation jaa. Congratulation jaa. Congrats mee. Congra! Awwaata akka isinitti mala, jala mureen isinitti mala. Namni jalqab tap tap godha. Gadee dhuftee TikTokii lallaaqu jirti. Guys, tap tap godha family. Tap tap godha, waan kan isinitti hima. Boonee isinitti hima. Fooxaa tolfadheen isinitti hima. Let's go. Tap tap, copy link godha mala. Amma comment dhiisa. Family, wotaaddara loltuu too, qeerroo too, jaalattoota koo, amma dhiisa. Comment dhaaba. Amma tap tap, copy link malee fooxaa tolfadheeni akkana boroodee isinitti himala. Waa tokko isinitti hima yaa Oromooti. Waan gaarii tokko isinitti himala. Waan tokko kan seenaa isinii ta'u, kan hanga umriin jirtan yaadattan tokko dubbachuu barbaada. Tap tap godha. Nam tokko comment hin godhina amma, tap tap, copy link malee. Let's go. Let's go, family. Let's go. Tap tap, copy link qofa godha. Godha gunjee godha, dafa akkana godha, godha jechuun akkana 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 akkana. Sommana kiyya xiqqoo of furuudha. Let's go, family. Let's go. Let's go. Let's go. Aboo wallaahi numaan gammade akkana hin jee, gurbaa kanaa fi micoota tana addaanii hin jee, wallaahi laazim. Yaa Rabbii kiyya, Ustaaz Muhammad kana kophaa hin soommansiisin jee. Wallaahi ka Rabbiin guyyaa qiyaamaa kun natti ragaadha. Isinii galee, Oromoo? Amma dhaggeeffadha. Amma reefu gammachuttiin ture, gammachuu keessaan iyyaa ture. Isinii galee, waniin ani jee, yaa Rabbii kiyya, ustaazni kun wallaahi Quraana qaraasisuu malee dhalaa tana waan itti haasa'uu beekuu hin seeneeni. Mucayyoo tana waan dhalaa itti haasa'ee irraa gabbuufachuu hin beekneef akkana itti goggogaa hin jee. Yaa Rabbii kiyya hin jeelaa itti tumsine gaayi. Sababni ana Rabbiin na godhe hin jee. Wallaahi la'aziim, gaa isaan keessaa illee dhuftu, Rabbiillee yoo waliin dide, akka uummata Oromoo biratti meediyaa kanarratti ana sababa godhatte Oromoon. Nasraan jaarsaa fi jaartii adda baaste jedhanii maqaallee natti fuudhanii jiranii. Yaa Rabbii kiyya, kophaa natti hin soommansiisin hin jee. Maaliin isin jechuu barbaada? Oromoo, wallaahi feetanis na jibbaa. Feetanis na jaaladhaa. Waan takkaan isinitti hima. Ani waaniin jibbe takka hangaan buqqisee darbutti irraa nafu. Ammas wanni ani keessa seenu, wanti ani waan kana mataan itti lixu takka waan falkaa jibbe, waan Oromoof hin taane, waan abbaa saniif hin taane, ani sanittiin abdii guutuudhaa fi hamilee guutuudhaan waan kana addan facaasee Oromoon nagee harkatee kari ba'uu qabdii fi je'eetiin waan kana sammuu tiyyaan duratti yaadee itti seena. Rabbiitu godhe. Garuu Rabbii gaditti waan waggaa 2 guutuu isin wareerseen sa'aatii 2 waan hin geenyetti furmaata isinii buuse. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Garuu namoonni tokko tokko Nasraatu adda hiike, qaadii Nasraa jettanii natti dubbachaa turtan, isinillee isinii godhe. Arraas wanni beekuu qabdan, boruus wanni beekuu qabdan, ani waan akka hin qabne meediyaa kanarra fiddanii guyyaa 4 wajjin deemtanii quba qabaadha. Guyyaa 4 wajjiniin ajandaa uummatatti hin gootan. Waan hawaasa Oromooti hin taane Rabbiin na kaaseetuma ijaan arkee, waan san gurraan dhaggeeffadhee, meediyaa kanarra jiraadhee sikandii yoo na dura ta'e hin beeku. Ani arkee guyyaa tokko qofatti fayyadamtan. Ajandaa duwwaa, ajandaa ummata Oromoo burjaajessu, kan ummata Oromootiif hin taane, kan filima of keessaa qabu ani niin faashileessa. Kaayyoon kiyyaas sanuma. Kanin meediyaa irra dhufeefis Oromoo burjaajeessuu fi Oromoo lallaayisisuu fi Oromoo ajandaatti baay'isuuf osoo hin dhufne, waan Oromoo cinqaa, waan Oromoo jeeqaa mataa irraa muree darbuudhaaf hin dhufe meediyaa kanarra malee, ani footoo ka'uufis hin dhufne, follow barbaadaafis hin dhufne. Isinii galee? Kana jala muraa beeka. Garuu warri Nasraatu Ustaasa Mahammad Bayyaanii fi maarree adda baase warri naan jettan sani, Mahammad Bayyaan ni obboleessa kiyya, ni ilma Oromooti, ni ilma Muslimaati, ni ilma Harargichaati, ilma ganda kiyyaati. Waan gaarii Mahammad Bayyaan godhu anaatu ittiin boona. Waan nu qaanfachiisu yoo.